yaadattee akka biraati akka inni yaada keessa isaa rabbiitu beeka jee himate ol baafate irra dubbate hanga irra wajji yaane innaa maaltu asaana wanti asaanu alhamdulillah rabbil alamin nama tokko gaafa ati ol kaatee jaaladheettee namni san ol kahee jaalala ati qabduu san obbolummaatti qayyire dirqamaati jaalala isaa san qayyaruu qabda obbolummaatti obbolummaan hin dulloomtu hin moofatu inni anaaf inni obboleeyyan rabbiiti ganaa fatiyyee lubbuyyee jinni akiraa seenin hin dulloomtu hin moofatu yeroo dheeraa wajjin ka wajji dhalatan qofaa miti ani wallaahi azim akka obboleessa kiyyaatti jaalala parsantii dhibbatti siin jaalala garuu jaalala akka jaalala jinni jaan kaan ammas akka nama naasoo jaalala jira min jiraami kana siinin jiru innaa akka obboleessa kiyyaatti erga siraa dhuftee foo ansi jaaladheef jaalalti gammata kaara kosii galee bultii wasaasa jan karaa lamaan qaban malee hin taatu erga saniifoo ati obbolummaan dhufte erga kanaan dhufte ansi jaaladheef waan isa harkachuu hin dandeenyeef bareedaa kiyyaa. Salaam alaikum wallahi kama bannoon si qaba galatoomi thank you na jaalala biyya sin caqacaku. Na jaalala sin caqacaqummaa irratti obbolummaati jaalalli. Jaalala amma fakkeenyaaf haa jaalala jennu jechuun haa jennu jaalalatti tumbifamee qajjarti. Wayin obbolummaa wayin abbaa manaa manaa wal godhatan. Wayin obbolummaa akiraa addunyaa akiraa wal jabeeffatanii rakkoo balloo keessatti wajji wal qunnamanii jiraatan. Sani jirti si galee jaalala akkam qabna ammaa naaf inni wayin afaan amaaraatiin haasoo jira afaan oromootiin haasoo jiraame. Jaalala. Obbolummaa ilaan gaduwaa akkasitti dumaashii kiyyallee maqaa isaa qayyaramee Oromoo dhagaya abdii cirollee jahan baarra booda. Dumaashii maa qayyarte deeta? Mee wala dhagennu anan gaarraatitti illee gaa ummanni namni gariin yoo isinif fakkaatee jiraate miyyoo tana haala jaalalaatiin jaalallee xiyyaa maalii jedhee maalii warri jettan dogongortaniirtanii warri na beeku na beeka waan ta'eef anaaf isiin beesti obboleettiidha obboleettiin ol wanni caalummoo hin jiru. Ana akka nama tokkootti kan bira dhaabadhe akka nama oromummaa nama obbolummaa just wal bira dhaabanne waliin jirra bifa jaalalaatiin bifa maaliitiin osoo hin taane jaalala obbolummaa kan isii hin moofne isii hin jijjiiramne isii namni wal dhiisee wal bira hin deemne kan itti onnee waliin miine kan itti ganzabas waliin kan waan meeqa itti waliin goone obbolummaa dhiigaa caala obbolummaa normaal hin jiraami. Fikirii amma zamana kana jedhanii torbaan tokko booda wal miidhanii wal rakkisanii wal boochisanii wal bira deeman osoo hin taane anaaf micayyoo lubbuyyee yookaan arafaatiin kan waliin nu fide jaalala obbolummaati. Kan biras hanga danda'uun bira dhaabadhe kan namni na bira dhaabates jaalaluma obbolummaa teenya cimsuu fi waan ta'eef gara biraatti warri fudhattan asumaan isinii dhaamu barbaada. Itti aansee immoo ni beektan jedhee yaada kan sanirra hafe gara ilaalcha biraatti akka nama fudhannee isin jechuu barbaada. Isinillee yaada muraada isii rabbi guutee fi rakkoo san keessaa baasee bal'ootti rabbi isii haa baasu bakka yaadde rabbi isii haa geessu mul'ataa fi fakkeenya shamarranii haa taatu dagmoonni taatii isiinuu jabduudha. Kan akkasii akka naa beektan barbaada. Gama biraatiin immoo yoo waan dubbattu jiraatteen dubbatti arafaatillee. Okay. Anilleen waan jechuu barbaade galatoomii duraan dursee zajaa hanqee addunyaa kiraa rabbiin siyaamil keessus hin jedhaa. Kalammaffaa dhugumaa duraanillee inuma nama galuuf ni galaa. Ani gaa dhugumatti si jaaladhee beektaa duraan. Onnuma qulqulluun si jaaladhee duraan. Xaabiyaan galaagalee nama. Amma sin jaaladhu kaan amma. Amma sin jaaladhu duraan. Ani si jaaladhaati yoo nan jaalanne illee si jaaladha jaalalli mini haragal jaalala ka jedhan kun jaalalli gogaan nama tokko bira jira tokko bira jiraate faayidaa hin qabu miidhaa malee sii galee. Jaalala obbolummaatu waa hunda dabra. Jaalallee warra jedhan kana kan zamana kana argaa hin jirtu. Jaalalleen zamana kana takki faayidaaf walitti dhufaa. Takki immoo yeroo muraasaaf yeroo waliin dabarsuuf walitti dhufaa. Jaalallee obbolummaa. Amma ni gabaabsitee barate. Kanaafuu ati ani duraan akka waan kara biraatiin sitti dabalamee hin ta'in gaa kana ooftaan buko. Walaa qabannu. Ati natti dabalame sin hin jenne bareeda. Dhagaye. Duraanillee ani sin jaaladhaa sin jee gin eegaa kanatti baafatte ani sin jaaladhu gin akka obboleessaa akkuma jette sanitti addunyaa kiraa sin kabaja sin jaaladhaa sin jaaladha. Buutaa qabdaa jecha duraanii sanitti. Ammoo hawaasa sana keessatti wanti ni sitti dhaammatu lubbiyyee minaa mina koliin jenne natti naari haa obbolummeetti na gaafa. Lubbiyyee maa obboleessaan illee jedhani. Lubbiyyee walaa qabannu lubbiyyee. Naan hin jettu wallaahi laazim fati wallaahi bilaa naan hin jettu wallolleetti adda cinnee hafna akka wanti fedhaan arraabtu. Kana oofta lubbiyyee.
Naan hin jettu. Maaf siin jennu maaf. Naan hin jettu. Deem lubbuyyee fireenii ta'e hin jedhu. Anis kan hin jaalladhu hin jaatis tajaajilatu hin jedhu. Ana miira keessaa bahi gaafa kan akkalin bakka as deebiitiif sinnaan waan isin jedhe sun tas gabbaaye. Abdii eebbannaa jedhe lubbuyyee naan hin jiru. Fatiin lubbuyyee naan hin jiru. Lubbuyyee. Dhaak. Naan hin Walaa jiru. qaba. Walaa Lubbuyyee. qaba jaada gadi. Lubbuyyee. Ooy naan jeen. Ooy hin jaatu. Kana oofti. Binna inni dhiisati mee maal wataa oolcha. Xaabiyaan kalaakalin walaa qaba inni. Badaa maaluma ta'a. Dhageesse ishee kuni wanna jiru already anaafati kan waliin hanga ammaan tursiise gara qulqullummaa keetii gara laafummaa keetii qulqullummaa Maa keetii. kan jeen duraanumaa sin jaaladhu. Siijeetiin dhiiramee qadisee maa naan hin jeen akkasuma. Maana koo qabaleen sa'aatiin hin jira ammallee duraa siin jee. Dabaree chaansii xiyyana gubdee dhiise amma. Ati ganaa karoora baay'ee qabda. Chaansii na gubdee amma yoon ganaa barbaadda. Faansi maaliif gube? Kana oofti hadha. Fati as biratti Wanni akka amma nama takkaa fi mireen gaafa san dhiirti feetee dhuftee dubartiin na fakkaatan ijaan hin arkusi malee. kan dubartii. Maasuni gaane kana duras yoom akkasii abdii si kenne lubbiyee maaliif miira keessa? Ani dura qara gaafaan sirkisan gaafatisha. Gaafa sanis boy si waan jaalataan mas jaalataa bar. Ammallee garuu ammas jibbee dhugaa. Maaliif jaalatti gamata korokko as jaalee si maraadee dabara jaalatte lubbuyyaan minin tasaa Lubbiyyeetti yeroon ka jijjiiramaatii mi'atama fakkeenya nama baay'eeti. Ati bar moodeela beektaa moodeelli kan uffataa qofaan miti sii galuu wanna qabu. Dhageesse? Moodeela jechaan gaafii takirraa qaba. nafi tachiisi takkatti. Isiin tun amma jecha dhimma jaara isiin waan biratti illee afurattu sii galee isiin siinaa walitti dabalamtee tokkoffaa jireenya ofii keessatti jireenya kee keessatti jireenya kee chaalenjii meeqa keessa akka tartee bakka kana geettu waa hedduu yaaduu qabda. Fati ammootu eega obbolummaa siin jedhe atillee obbolummaa mattee obbolummaa jechuun ammootu laal waliin nama buusu obboleessa jechuun. Afaan isin jaalle jetta garaa dhoyfattee na sobda. Boona man dhageettu gizee garii harkaa Isaan biroo filatta aan afaan dammaa na sobda. Galataan barduguma bana. Wanni afaan dammaatiin illee si soben jiru lubbiyyee. Lubbuyyeen ani seenaa bakka nu sobu waan nan. Eshi takka miira keessaa bahi awwaan siin jedhu ati amma maal akkanaa taatu feeta beektaa moodeela jechaan kan uffataatii miti moodeela shamarranii moodeela nama rakkoo argee moodeela nama balloonillee akka dhuftu beeku moodeela nama jabduu nama konfidensii ofii qabu baay'eetu jira beektaa namni akka keetii kun sii galee ati isaaniif mul'ata yookaan fakkeenya akka taatu laal nama dadhabduu osoo hin taane nama kamuu rakkoo qaqqaba akka gootee agarsiisuu dandeettu akka taatuuf waan si dhaamu keessaa waan na dhageettu keessaa sirriitti na dhagee daqiiqaa lama qofaan si hima ati fakkeenya shamara rakkattee fakkeenya nama bal'ootti bahee nama jijjiiramuu danda'u nama just bakka fakkeenya maalii sin haa jedhu moodeela akkasii akka taatu barbaada malee as biratti jaalala jinni jaankaa dura mallaqa dursa dura karoora dursa dura mul'ata dursa sii galee ati amma mul'ata baay'ee qabda. Rakkina gasi qabee mul'ata sanirra gahii achi booda kanatti deebite steeppii lammaffaa sii galee jalqaba namni kamuu kasi jaalatu yoo ati qabaatti. Ataalee jirti dubbisan. Amma nama Finfinnee kana keessa mashacaa makiinaa fidee amma waggaa takkatti hin bitadhu naan jetti baay'ee karoora baay'ee qabdi. Amma ati dhufee waggaa lama dalagattee irratti waan feete ambaasaadara. Nama karoora baay'ee karoora qabu meebii eegaa. Istiraateejii isii karoora isii jechuun waan baay'ee natti himte sii galee naannoo mashacaa makiinaa wayii deemnee dingatuma dhaabannee tummee qabna naan jettu waagaa kaalkuleetii gootee wallaahi dhuga baal. Kalkuleetii kan ol baafatte dhaimee naan jetti ji'a takka daboosni kiyya meeqa dhufa faayetti karoora baay'ee qabdi. An garuu nan beektu malee fatishooqiyya kaa an bar garuu ajannu malee kaa sirriitti wallaahi dhuga yoo qabaatte fara qabda yoo an qabaanne fara qabda sirrii sadiiqiyya dhuga baanta osuma fikiriin jiru fikiriin gogogaa qirqir godhee namaan bisaa itti dhufu. Osuma fikiriin jiru laal fara dalagaa. Maniin jiraachuu qaba yaa. Gogogaan kun si qabeen qirqir godhee akkasii namni bisne dhaamsi sii galee. Bakka fati fixaanne bakka naafeeti. Waliigalleessa. Waliigalle lubbiyyee. Ati gaafa kam ol naqabdaa anallee nu gammachiistu beektaa? Gaafa kam beektaa gaafa nama jabduu taatee. Akkaan godhamee amma. Anis namoota tumaashii jedhu manillee.
أنا فتيق يا سلابي والله أنا ما دلقتونا ما أمتى تكاكسة جيرة ما بدي سجرسيس Bakka kana sirra barbaadu. Achi booda fikirri deebina siin hin jenne gaafa jalqaba Sumaalee jirtu maal siin jedhe? Ni yaadatta? فتيق يا بلد جيب بس هي كم Jalaa hin badu. Dhagaye yeroo san maal siin jedhe ni yaadatta yoo ta'e. Jarjaruun gaarii miti. Ati gaafa jaalala diitii wajjin jennu. Na dhagaye jaalala dirqinya walaa qabamimne. Walaa qabamne. Anaafati ka waliin deemuu dandeenyu gaafa kamii siin jedhe? Gaafa ati dalagattee beessee harka qabattee hiramtee waa wayii qabaatte sii galee rakkoo sana keessaa baatee siin hin jenne waan sana. Jettee. Gaafa ati birrii godhattee dhugumaashi. Gaafa ati waa horatte dhugaa sitti maqaan. Waan fuula miti dhageeffadhu dumaashi. Birrii horachuun fatii fayyaduu caalaa ana fayyada sii galee. Already namni bareedina si laalu abbaluu sanii dalagatti siin jaamalee bareedinni taasisaan qabu. Yeroo ammaa duniyaa laalaa namni asitti beeku. Yeroo ammaa abbaluu ni bareedin jooni dalagatti dalagachuun mataa kiyyaaf anaa faayidaa qaba malee fatishoo hin fayyadu. Fatishoo jechuun already nama dalagatee qabu. Waaruu wallahi waaruu. Akan dubbii dhugaa dubbattee argitee tokko tokko. Innaaf fatishoo kiyya wallahi bakka an dhiisi waltaanii lubbuyyee anaaf yoo miyyoo waliin dunni yoo rabbi biraa dhufte malee. Abshiir.